Dhaamsa kana kiyyootu biraan nagaa nama biraatiin kiyyoo biraan nagaa Oromootiya. Qamaan fuusinne joo sangan qabu. Laakiin an fuusisuu hin danda'u. Garaan hin danda'u. Abbaa mana kiyyaatti abbaa ilmaa kiyyaatti fuusisuu hin danda'u. An dura dhaabbadee fuusisuu hin danda'u. Fuusittu sana biifuu fayyaa hin qabdu. Laakiin kiyyoo wal agarraan tolchinee bareechinee wal agarra. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isiniin jechaa daawwattoota keenya. Anaan tana gaafii takkaan qabadde isinii dhiyaadde. Gaafiin isinii dhiyaadde kiyyootu biraan akkanaa geessanii isinii barbaada. Kiyyootu anaan tana obboleessa kiyya jeetiin itti maxxanee akkanaa anaa fi abbaan mana kiyyaa wal dhabnee xiqqisha wal dhabnee sababaan irra wal dhabnellee numa beektanii sababaan hin fuuturra wal lollee abbaan mana kiyyaa toora torbaan geena biraa deeme jechuudha. Sanirra dhaabbadeetiin kiyyoo yaame. Kiyyoo yaameetiin kiyyoo akkanaaf akkanarra wal dhabnee naaf abbaan mana kiyyaati. Sababaa kanarra wal dhabnee ni fuudhanaan jee hin fuutuu jeeni sababaa kanarra wal dhabnee yaa kiyyoo anarra sumaa wayyaadha. Akkanaa deemiitii bakka inni jiru naa barbaadi akka inni galu haalli naa godhii bakka inni jiru san irra dhaabbadhuutii yoo agarte nadda walii anaatu dhufaa jeetiin biyya tana keessatti gaa akkuma beekamutti dharaan hedduu alan deemtu. Anarra isumaa wayya jeetiin kiyyoo akka obboleessa kiyyatti rakkooti yatti himaddee kiyyoon akkasi kutee jechuudha. Kiyyoon isaa wal qunnamnaan fuudheetu inni sannaan jee malee dharaa sanuun kurfeeffanne abbaan mana kiyyaa siitiin hima. Fuudhee kiyyoodha ammaan tana ka viidiyoo maxxansan keessa viidiyoo sanirratti arge akkaataa itti wal barsiisetti ammaan tana kiyyoodha na fakkaatte akka kiyyatti kiyyoon fuudhee wal bira fidee walitti haasofsiisee walitti isa fidu jiru. Kiyyootu wanni kanaatun himni fakkaatti arraan tana allaakiin akkana nagoota jee hiyyaanne akka mataa kiyyaatti. Naaf abbaan mana kiyyaa deebii nama ilmaan wajji qabu. Nama ilmaan aduu arraan tanaa asii wal ga'ee wajji jiraatee ilmaan horee asii wal ga'e. Ni beeyna egaa biyya tana keessa warri jiru hundi keenya wal beeyna. Wal beeyna waan taanes wal beeyna. Yoo kana taates wali gabbabbaana. Tamaan. Laakiin isin warra jaaramee taa'u jiru. Adda diiguu beektan. Warra adda diigamee faca'u jiru warra takkaa walitti hin dhufini kijibaa keessanii fi fattaalummaa keessanii fi wanta keessaniin nuti takkaa walillee takkaa sadarkaa kanarraa wal geenyee hin jiru jechuudha. Waan hin jiru fi waan hin dubbaddu wallaalee amma kana keessatti dhugaa yoo jaalattan takkaa sadarkaa kanaa wal geenyee hin beeynu. Arraan tana fuudhee anas fakkaata isaas fakkaata maali akka kunni bareeda akka kunni jaalatamaa Oromootiya. Mee akka kun bareedaadha. Ammaan tanaan bakka inni jiru baasa jee anarratti akka fuudhu yaalii godhuun kiyyoon dhaamsa kana kiyyootu biraan nagaa nama biraatiin kiyyoo biraan nagaa Oromootiya. Anarraan tana dhuguma sanitti na qooqamee bas hedduu takkanatti bas waan hin jee dubbadduus hin beeku wallahi. Waan hin jee dubbaddu hin beeku. Dhuguma sanitti qamaan fuusinne joo sangan qabu. Laakiin an fuusisuu hin danda'u. Garaan hin danda'u. Abbaa mana kiyyaatti abbaa ilmaa kiyyaatti fuusisuu hin danda'u. An dura dhaabbadee fuusisuu hin danda'u. Fuusittu sana biifuu fayyaa hin qabdu. Gin laakiin an kiyyoon akkana na godha jee hiyyaadu. Wallahi hiyyaadu natti ture. Gin ammoo namuutu waan facaafate murata. Kiyyoon deebitiif ni deebitiif jechaa taate deebitiif kaaka kiyyootillee fakkaataa akka kiyyootillee yoo jiraate jechaa taate deebitiif. Isa ammoo namni kiyyoo qofaa miti nama hedduu duubaan jira akkasi fuusifne jechuun jiru. Ammaan tanaan ifa naa baate ammaan tanaan biraa arku jiru. Malee ani nagarree lagiin. Nagarree na fakkaatte amma yaa kiyyoo gina waan isin joosin qabu. Waan isin joosin qabu. Abbaa mana kiyyaa mana keessaa baastan. Ilmaan isaa keessaa baastan. Anis gargaaraan kiyya na dandee haasiin fuusisaa jee hin eeyyamu. Mee maaliin godhuu dandeenya? Maaliin godhuu dandeenya? An nama na bira dhaabbattu isin qabu.
Kif wanni nun godhuu danda'u sin jirtu Oromootii kiyyootu biraan qofa naagaa. Kiyyoo biraan qofa naagaa. Laakiin namtu waan facaafate murata. Kun waanin jee dubbaduu sin beeku antanarraa. Wallahi waanin jee dubbaduu hin beeku. Hedduu mataan kun na wareeree jira. Ije sheekni sababa du'aatiin gabbee. Sababa fuudhaatiin gadi hin baane aslan takkata beekuu qabnu. Fuudha kana irraa quban qabu nuti amata meeqa hojjirra? Amata 10 meeqa hojji jirra? Waa'ee fuudhaa takkaanaan hin jenne aduu warraan tanaati. Tana duuba namaaf godhee hin jaamoo isa keessaa dhuftee hin jaa. Isa keessaan dhufne. Isinuma warra na fakkaate nin fuudha jaa akkamiin fuudha? Jaattanii kuttanii isaa fi dhalaa waliif fidde. Isinuma malee annama biraatii miti. Gina immoo wallahi waliif gabba'uu taatus waliif gabbaana warri aman keessa hojji jiru. Dhugaa sanii yoo jaalattan. Gina immoo as yoo dandeessan akka boruu fi torbaan kana boruu abbaa mana kiyyaa galchitan ilmaan isaa keessatti. San galchu baannaanis qaanii dhiisnee waliif gabbaanaa gin rakkoon takka hin jirtu karaa kanatti illee kakiyyoo duubaan jirulleen insha Allah waliif gabbaanaa abbaa mana kiyyaa deebisa. Obboleettii tiyyaatillee dhugaa sayyoo feete. Dhaamsa kee kun si bira haa ga'u. Karaan kee karuma kiyya kana. Arraan tana sinarra fiduu deema. Boruu sirra nama fida. Anammoo hin jaaladhu jaarsa namaati gizee saniif. Naaf ilmaan kiyya kophaa baaneet mu guddifadde malee ilmaan kiyya ani wajji hin jiraadhu. Warreen afur faqateef joosan garaan dandiyee afur faqateefi anammoo hin faqanneef. Dhuguma kaaniin illee afur faqaduuf ani hin faqanneef. An tokkumaan faqate. Bas ani hin jaaladhu jaarsa namaa. Dhuguma sanitti. Laakiin kiyyoo wal agarraan tolchinee bareechinee wal agarra. Mee gayaa Oromotiyaan nattis calinjeena. Mee na gargaaraan isiniin jaa. Mee abbaa mana kiyyaa akka deebi'u naa godhaa. Isinillee naa godhuu dadhabdan du'aayiidhaan na bira dhaabbadaa du'aayii naa godhaa. Rabbi mana isaa keessatti haa deebisu. Jaa du'aayii naa godhaa. Namni mana keessaa nagee qabu. Namni alaa nagee qabu. Waan dhabe hin qabu. Laakiin nama kiyyattee firaanee kasit jiru akka kiyyoo kana fa'a. Kan beekamu. Arra baleessa kiyya ji'anichitiiti jettii madde. Arra gabbee inni isa fuusisuudhaaf naas fakkaata isaas fakkaachuun kun bareedaa miti. Nyaaboo mee du'aayii naa godhaa. Nagayaan mana isaa keessa Rabbi haa deebisu jira. Taniin heerumette sanis Rabbiin tabiraa haa hiruuf. Kabiraa fa'aa diinuu guutuudha. Kiyya duwwaanii takka waan siidhaamuu barbaadu. Ati fiifuu shabaab. Sheekni nama guddaadha. Sheekni ilmaansaa warra qaba. Ilmaan qaba. Bultii isaa hawwituu keessa. Baastanii kana godhuun hin jaalatamtu. Ati shabaaba. Atuu hin harkanne. Meesumaaf dura Rabbi haa hiru. Mee atummaan dura fuudhi. Ati dura fuudhi mee. Isa dhiisi inni haa deebi'u mana isaa keessatti. Ati dura fuudhi. Atuu hin fuune. Shabaaba beelee atuu shabaaba beelee taate. Isaa fi nama maarraa waliin barbaadde. Yoo dandeesse gali ilmaan keetti jechuun dadhabduu nama itti dabalatte yoo ilmaan isaa keessa deebiste hoo. Eeyyoo maali akka liintee hanganuma yaaddeeti? Hanganuma bal'istee yaadda? Deengadda maal waliin jennee wal biraa kaan. Laakiin an akkanas hin seene nama akkanaas hin seene isa deebisi siifin hima. Teetii tokkoladhu fuudhi. Isa kashabaaba beeleetti hirkateetu kateessanuu hin beeyne isa kana goota. Akka kun bareedaa miti aduguma sanitti yoo dhugaa dubbanne bareedaa miti. Ani waan akkanaa kanas sirraa dhayne ani abbaa mana kiyyaa naa deebisaa yoo dandeessan. Naa deebi akka deebi'u hiyyootu haalli godhe.
Santa damnaanis waliif gabbaana. Warri as keessa hojii jirra namoota wal beekna. Wallah mataan dhukkuba ani hin jee dubbadhu sun beeku. Astaghfirullah walaazim yaa boo. Wallah ani jee dubbadhu sun beeku. Dhuguma sanitti.